Suuta jennee walitti dhiyaachaa gurra waliin dhunachuudhaaf osoo deemnu abbaan ishee nurraan ba'an. Ani maqaan koo Kennaan jedhama. Kanan dhaladhee guddadhee baadiyyaa Oromiyaa keessattidha. Erga magaalaa dhufee mana kireeffadhee jiraachuu eegalee guyyaa 5 ta'eera. Guyyaa arfan darban kana ganama yeroo ba'us galgala yeroo galus kanan argu jaarsa balbala irra taa'u kana qofaadha. Yeroon hojii koo waan natti barfateef dafeen uffata koo jijjiiradhee fuula dhiqachuuf gadi ba'e. Akka nama ispoortii hojjetu tokkos qaama koosiif micciiree fuula koo dhiqachuuf qajeele. Har'a garuu akka guyyoota darbanii fuula jaarsaa osoo hin taane mucayyoo bareedduu geessu tokko as natti ba'e. Fuula dhiqachuu dhiiseen afaan banee ishii ilaaluu eegale. Yeroon ilaalu guntunni harma ishee inni dhaabbatee jiru sun waan nama natti fakkaate. Hidhiin ishii foon diimaa fakkaatu sun waan na ciffadhu waan naan jedhu natti fakkaate. Fuula dhiqachuu dhiiseen faajajee nafe. Isheenis na ilaaltee dhiisuu didde. Osoo afaan bannee wal ilaallu abbaan ishee walitti deebi'an. Gurbaa maal taatee akkuma saree foon argattee afaan baddee dhaabbatta naan jedhan. Nagaa bultanii jedheen gara mana kootti ol deebi'e. Hoo raajiidha kun. Kottuntaa kottun jedhanii akka ishii qabatanii deeman. Iji koo ishee arginaan onneen koo na gaggabe. Keessi koo waan natti himnaan afaan dubbii dadhabe. Miira koo jechaan qindeessee ibsuuf afaan tuna diilallaa'e. Miiraan argeen beeknu natti dhaga'ame. Osuman jeeqamuu uffata koo uffadheen gara hojii kootti male. Har'a immoo bakka hojii olee anuma haalaa barrii banatee ol seenu isheedhaa gadi ba'ee walitti dhufe. Na hirrifatte. Nuti lachuu cal jennee takka ija keessa takka immoo afaan keessa wal ilaaluu eegale. Kana gidduutti kan abbaan ishee dhufanii jedhanii warraa nu kaachisan. Akka nama irra bakeessaa ka'utti utaalee wal bira darbine. Nagaa bultanii jedheen nagaa gaafadhee isaan bira darbe. Garuu isaan natti hin dubbanne. Kunoo libsuu ijaa guyyaa tokkoon jaala isheen qabeen foddaan ishee daawwadha. Muka hidda qabutu dhaabbata. Bifas tolee mul'ata. Nama ija qabutu waa'ee miidhagina kee sirnaan hubata. Bareedduu ko. Eebuu jaala kee bahuuf jedheen guyyaa hojii nafee foddaan si daawwadha. Bareedduu ko. Onneen koo si barbaaddeeti arrabni koo moo dubbii didde. Maal abbaa koo siif ta'u? Osoon jedhuu na dhageessee hin beeku. Garuu na millatte. Dafeen jalaa dhokadha. Raajiidha. Ilamuka yumma yalokoto sinjalade male amagali ko qalbifa yummati asum. Nagaa bultanii abbaabba itti dubbannaan ija lafa jalaan na ilaalan calnaan jedhan ani sumaan dubbanne deebii isaanis hin barbaanne afaan koo qabadheen baay'ee. Shakam godhi shaanii natti boo'ii. Har'as kunoo akkuma mala koo hojii deemuudhaaf jedheen gadi ba'e. Yeroo ba'u homtuu mooraa keessa hin jiru. Anis miira sodaa keessa taa'een suuta jedhee ija koo mooraa keessa qilqilmisee ilaaluu eegale. Garuu maan arganne. Osoo fuullee koo ilaaleen deemu kootti baay'ee nuuf ittaa'e. Osoo nuuf irra ilaaluu barrii bana dhiyaanaa ba'uuf jedhu. Kireeffataa keenya naan jette. Yeroo nuuf irra mil'adhu isheedha. Nan gammade. Ookoo jedheen eessa deemuufi
Lakkii asuma ga'een deebi'a. Maarii dafii kottu kasi barbaadeen ture. Hin sodaatin abbaan deemeeraa boruu malee hin dhufu. Naan jette. Tole dafeen deebi'a jedheen bahee deeme. Angaru garaan koo baay'isee hawa utuu ishiin na bira oolte na gammachiiste jaalalleen kiyya. Waan an baheef dhiiseen dafee manatti deebi'ee siree koorra taa'ee taatee haaraa tokko jedhee barreessuuf anumaaf jedhu balbala banattee natti ol seente. Waan an ta'uun wallaale takka ka'een takka immoo taa'e. Seenii taa'e. Tole jettee fuuldura koo teessee ija keessan ilaaluutti kaate. Ani ija ishee baachuun dadhabeen koorni si ilaaluu jalqabe. Ija lafa jalaa na ilaalaa waan ta'e si gaafadhu. Eeyyee na gaafadhu. Maaliif yeroo mara sirba suuranii dhaggeeffattoo hiriyyaan keessi gattee teerumtee? Lakkii aduma dhaggeeffadhu waan an sirbicha jaaladhuufi malee jedheen deebisee. Ammas ija keessa na ilaaluun dhiifne waan an dubbadhu wallaalanani taphadhu jedheen osoo afaan koo keessaa hin fixiin dhuftee na cina teesse. Nan sodaadhe qaamni koo hunduu bishaan na ta'e ija ishee baachuun dadhabe. Kana gidduutti harka ishee mirgaa ol fuutee rifeensa koo naaf qaqqabachaa rifeensi kee baay'ee bareeda naan jette. Galatoo jedheen deebisee. Baay'ee bareeda onnee koo na boojiteef si jaaladheen jira naan jette. Anis akkuma keeti liibsuu ijaa kaleessa si argeen baay'een si jaaladhee jira. Dhugaa keetii? Eeyyeen dhugaa kooti. Abbaa koo naan jette. Okommaa koo jedheen deebisee. Garuu na ajaa'ibe. Har'uma wal jaalanneet har'uma maqaa waliin moggaafne. Erga mooraa keenya galtee kaasee hirriba rafee hin beeku. Suma ni yaadaa bula. Naan jette. Anis erga kaleessa si argee osoo hirriba rafneen hin bule jedheen deebisee. Amma dubbii afaanii dhiifneet miiraan haasawuu eegalle. Suuta jennee walitti dhiyaachaa gorora waliin dhunachuudhaaf osoo deemnu bakka dhufanii hin beeku. Abbaan ishee nurraa hin baane. Nuti sutaalee walirraa kaane. Abbaan ishee gaaffii tokko malee shugguxii kiisii keessaa baafatanii addatti na naqan. Yeroo nutaalee ka'u siree koorran jira. Edaa hunduu abduu ture. Of baguma abduu naaf ta'e silaa yoo na du'eera.